E shudo ilmani e duro le mani e shudo ilmani ilmita eh rafta ahaya Biya bay biya na sene, biya an kan haka sene le. Ana tumi tumidiyar a ce bayai tinni an kana jiɗe ofin muɗif na male hujinkiyar da yin le majira. Biya na lei ɗufinantaka jiɗe ha Gaafa as biyya kana inni tokkoffaa baasu itti aansee Abbabaa Bashiitii kennee fi itti aansee Inni arfaafaa waarii ta'ee furiiti amma aka akka hiree argadhee hadha dubbadhee hurri na dura dubbatan tokkole qulqullee sirba naa kennee hattaayaa daaniilee na gargaaree namni hundumaa maqaa kee kaasee illee jiru. Rakkoo ilmaan oromoo ulfaatatu jira. Aadama kanaa uummata barsiisuu. Uummanni sammuu yoo ijaaramne waan barbaadu kana qixa beekuu hin danda'u. Sammuu isaa kana ijaaruun salphaa miti. seera waan jedhantu jira. Sirna jechuun ajaa irraa dubbatan. Seera jechuun waan kana tissu. Fakkii kana hima. Waan harkaan barreessitu jira. Waan afaani dubbattu jira. Waan ati harkaan barreessitu kana ijatu arga. Waan ati irra baan daga gurratu dhagaa. Yoo afaaniin ati hamtu dubbattee gurrisi dhagaa osiitis <equally, imit> akkan dubbanne. wan harkan baresitu kana wan intani baresite wan ummata hulinaku wan ummatat dukubatawoka baresitu tate ijata arga raga sibaya ashama harka fuune daawwattoota keenya nagaan keenya kabajaa fi ulfina bakka jirtan maratti sana ga'u jenna har'a siga uh, wallisa qurqujii simboo waa hedduu uh, waan keessa darbe walumaan isarraa kan dhageenyu ta'a turtiin keessan akka nufaana ta'u isin affeera. ayyeega bareeda uh, wallisa qurqujjii uh, simboo uh, akka kanaan sochii odoo addi bilisummaa oromoo chaartara keessaa bahee yeroo sanas wal hawwisoon ijaaramtan maal taatanii maal hojjeta turtanii hojii keessan akkamittiin itti fuuftanii yeroo sana hawwisoon waan hedduu hojjetaa turani mi'a isarraaf isarraa sinu ibsime. gaafa chaartaraa kana gara bayinsatti dhawaa ta'uu dhiyaannu amma horii hiree barbaadan kaasee ta'u hojjanna jedhanii ijoollee tattaafattu jiranii nu keessa akka tasaa

Galgala anaa isaa tujii namoota hedduu taanee galgala bakka san taa'ee bifti ganama nuu baattee sirba isaanii otoo hojjatuuf isa gargaaree walaloolee qopheessaa fi akka isaallee sirreessaa fi sirba hojjadheef gaafa kana hojjadheefi eega baasaniin anaaf ijoolleen waliin agarree maqaa akka ijaarri hin baafne ati uumichaa sirbootaa hedduu isa achirraa itti aanseeti chartaraallee baaneeti. amma gaafa chaartaraa kana faffacaanee turree namuu naannan dhalatanii baqadhaa ani baqannee naannallee taa'uu dadhabnee fiifinleettuu deebinee baandii ni gadaa gara garaa oduu goonu baandii laddaan ammallee baandii booranaa bareentummaa allee baandii bilisummaa allee innaa garii baandii urjiillee jennaan ijaaramaa deemee sochiin kun amma waanuma kana hojjannu. Maccaatu

akka haala horaabessaati horaabessi amma kophaa nyaatu waa nyaatu kana hiyyuu sawaa arganne horii keenya kootaa jedhe walwaa faayyuusee argina achuma qoodamnee finnee hora ol kaatu tokkoo miti ol irkanneetuma dabarsaa turre kan inuma keessa otoo jirru namoo amma itti tattaafiin kaasee ta'u jatiinsaa kun illee hireen hin dhufee. Hojiin ani sirba namaa kennu deema. Narraan cinnamma. yoo tana hirphaan mana muuziqaa argate argatee sirba na gargaarii jennaan sirba tokko jedheetiin eegasii hin maad nahirba kenne sirbii isaa kenne kun hin beena seenaa keena maddihoo laabuu bakka burqaa kenne hin beena aadaa kenne maddihoo laabuu bakka burqaa kenne sirbii sun kiyya maqaan illee achirra jira walaloonis yaadaloolee nakenneessu isaa kenne achi jalqabama cina achi anuu raadisii amma kagamanaatti ittiin hoosicha kiyya. gaafa kan isaa kennee inni gabaara olfate itti aansee ammallee muktaar illee mana muuziqaa argate hojjechuuf arganna muktaar illee sirba lamaa kennee. Maal sirbi tokko sirba jiddu magaalessa amma dhugaa amma turaa fi sirba lolaa sirba jaalatamaa sirba sana hadhaa biyya nama biraatti sirba.

akka isaa fi kalamma taallee sirba sambalee ta'uu kan jedhu kana jira kana amma ankaasee ta'a baasee sirba duroo leemmanii kana sirba amma jajjaalatamoota keessa jira baasee eegas hin maana ka mara lammaffaa mana muuziqaa sirba sambalee ta'uu kana gara gara irraati yaada fudhatee sirba kana paartii eemuree jedhu kana fa'a itti fi waa'ee tottolchee hojjadhee fi muktaarii. kun achitti itti aansee sirbaa sanbalee xallee ofii itti qooda fudhadhe hojjadhee wal gargaarree namni aadaa danda'u san keessa nama tokko an poosara isaara maqaa keenya hunda abbaa yeroo san isallee itti hirmaadhe sanuu manatti hin holii mari'annee. Arreenjimeetti yoo inni hojjetu hoolu

Isan ini masih rese ngeru alaba alaba ya farragab rumah iftu bilisuma si fanuregama alaba alaba si tu fajitia si malatokoti si fanuregama kajuru kan ada dua itu ide alaba ألا باء يا فرّ جبرو ما بيفتو ولا بوما سيفا ورجمة. ولا لو كمال يعني صوته يادل <سؤال> أوف ولا لو أسر نائط إذا أي في كاساترت. bakkasisi iti ufaf waj <laughs> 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 kanaafi e, worra kenneef kessa tokkan itti assi mamakkadiriti kontee jennanii mucan jimma sirba adaa jimma sirba atre luman takka jenne wiso adaa gafjar wolin turre isallee sirba toko kenneefi tura wante ama sirba ama daga dagaagaruga aka Na gaafattaa taasise boota kan olii funaanee kaa'anne warra kennee fi akkasitti deebee hirphaa daawwiteen argatte amma argatte amma illee hirphaa nagargaarii jedhe ok dubbin jedhe amma illee sirba qopheesee fi kennee amma hirphaa kun ammoo hin beenne seenaa keenya akkasii jedhani kana mataa kun ammoo yeedaalachaa gaarree ngaa bittaa maarree eeka jedhu sirba lolaat an sirbaa baay'ina qabu.

ee boora leenji sanii luuli as sirbi ulfaata Kun garii maqama kan baafnee jiraallee kaanuu beeku. si gaafadha jedhee tani amma waan hedduu hojjetteetta. Bara afaan Oromoo aadaa Oromoo bal'isanii uummata keessatti ibsuun bakka rakkisaa ta'e keessatti ergaa ciccima akka qabu walaloodhaan gumacha sana sanaayyuu. Ati odo. ስርናን ምንዴፈምቴ አከ ወረካኒን ሆጀኔ አካታ ሰናን ቆደ ሰነ ጉማቻ ቱርቴ ሰነ ብረ ደበርቴ ሞ ቀብሶ ከሰቴ ስሞ ጉማቻ ከና ጉማቻ ወላና ጎቴታ ውሶ ከዘቴ ከራብራ ደሞ ወል ወልስቶታ ኦሮሞ ራካፍቴ ወነ ተመኑ ኢብሳ ዋን ጉርጉዳ ዋ ሆጂ ወን ጉርጉዳይ ከሩ መቃንከው ጋከው ነጋ ማልኩን Hatticha tori nama aatee gabaabaaseeti. Abbaa itti dhufe hin banne hattuun maraatti hin saalfattuu horii maal gabaabaabtee jenna. Anaa kana dhibe kanaa. Dhugaa hojjetan hiriyoota kee waliin jiru akka garaana nyaate. Takkaffaa sirbuuma keenya fodduu sirbanii gurra ummataa dhageessisanii. Haa ummata bira gadi kiyyaa miti kan ummataati. Waan kana keessatti afaan guddisuu dhufaa aadaa guddisuu dhufaa saba ofii dammaffachuu jira.

Anoo dhufe adda. Akka tokkotti garuu wallistuu hangaatu baalchaasii kaasaa turte. Dhugaa rabbi anam paartii adda taasii baasaa bakka kanarratti. Hoonni kun gaafa biyya keessa jiru sirboonni horii namaa kennee ka gaafa achii aanu odontaan hiriyootatti akka kenne sirboota tartiiba sitti mee jiraa. Maammakka Diirii akkanaa sirboonni hedduu kun akkana jiru biyyaa baheera.

eebbisa addunyaa aniif ni kaasee ta'a wal duraa duuba hin baafne an baasee na aansee isa baase yaada nuyi itti jira kaasee ta'a faaxee tiyyaa faaxee tiyyaa jedhee sirbe hawaa tiyyaa jedhee sirbe ijoolleen tun kana gurmaa kun tasa nu jala ajjeessaan akkuma walaa bubbulluun ofuma nama dhabaa e, dhufne. ajjeesuu ukkaamsuu liphii eessa akkasiin ta'u jireenya ayyaanaa Amma haa hiriyyoota kennu waliin turre kunuun marti jalqabarraa kaanu waliin jiru amma kun akkana jirru mucaattiin sirba duro leemmanii kana sirba namni jaallatu kana sirba kanaa kaasi tokkoffaa argatee hojjechuu yoo hiree arganuu hojjechuu irratti aadaa filuu yoo seenuu bashaa Hussein jedhamtiin mucaattiin tun baandii bilisummaa irra sochii hojjetti mucaattiin argamne. Aadaa fi kana keessatti mata duree duuroo leemmanii kana si arge argitee jennaan asuma qabnee ama walaloo kanara hojjenne jennee itti seenne sirba kana walaloo anillee bashiir illee qooda irra fudhani lullachuu qite qooda irra fudhani an dhugaa hin taatu aniin haadha bakka kanan jira bashaa lafa jirtuun beekura biyya tokkochaa beekamu biyya keessa jirti sirbi kun abbaa qabaa abbaan ummata aadaa. Garuu sirba kana ka yaadachiisee akka hojii uummata duree nu eeree mucaatii tana. Mucatii tana bashaatana nu eeree. Achirraa kan sirba kana hojjenne sirbi kan uummataa sirba aadaati. Anillee gurra uummataatiin ga'e malee kan uummata deemnee gurraan ga'e. Garuu sirba kana keessa yaadannoo olaanaa guddaa kan ittiin mucatii tanaan. Imiimmaan isin biratti. Gaafa kana isin lachibbutedha. Sirba tokkoo fana jalaa qabdeeti.

Kana kana fa'a nurra ga'aa dhufe tartiibaan deemee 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 nu biraa yaa saaphattee nu biraa yaa saaphattee deemnaan lafti duubatti deebi'u ka'e. Rakkoon suuramaa dhufe eegee keenya dhaquu hin nu biraa nama ukkaan isaanii hin halkan kana rifeennu bareetee dhufe askee sagana muti anna baasin hin jiraan lubbuu baafatin hin dhufe akka namaa tokkootti itti hireetii yaala jedheteen kudha sagalee sagaltamii fi sagalee kaasita lammaffaa akkuma hojjadheen akkuma hojjadhee Akka taatee baqaqni keenyaa seeniidha.Eegaa qabsoodhaa kunii inuma deemaa har'as kanumatti jira oromoon hidhamaa ajjeefamaa dargaggoonni barattoonni har'alli ajjeefamaa jiru wayita nun gaafiif deebii gochaa jirru kanatti amma ijoolleen biyya keessaa wariigamantu jiranii eegaa inni kun hanga yaani oromoo fedhiin oromoo bagalma ga'utti inuma waan dhaabbatu fakkaatu. Mee edda jiru baqaa kana haala kana rakkina kana keessa baatanii keenyaa eeggageessanii achitti jiruun baqaa sun hedduu ulfaataadhaa hedduu beekamaa beekamaadhaa mee maal fakkaata akkamitti ibsamannu akkam maal keessa turtanii akkamitti dabartanii. Baqannee keenyaa seenaan keenyaas dhuunfaa haraa keessatti waan gaarii argatan bakka kaasummaa kanaa aboota afoodhaqe waan mataa nama gara gachuu dhuunfaatti keenyaa gaafsee.

Baqannee biyya hambaa dhuufne. Biyyi hambaa dhuufne waa hedduu maaliif namni baqate kun waa hedduu dhabaa waa hedduu sirra gayaa arba jalaa baqatanii horsiisa jala seenanii jedhani. Garuu biyya teennaa baanee asitti namni nyaatee tuma rafee yaa'uu qofaaf hin ilma namaati waan barbaachisu jira jireenna keessatti. Kanaaf garuu haga fedhate nyaate haga fedhanatti tole. ana tokko cha dufe male lamenti yabi yejirti dalli oromo bi yejira rakko bi oromo ite de adem aramale de tawa de manjere aske sa ana asjira male gamachu to kalle ranka ba male fi gana magalgal gurba to tunu baga anjiru namanu dum ajira kanafu e bi baga kana tille gamachu gudda ani ranka bu e bakkanu ngi makumti ke

Haati ilma jaalattu maqaa baree hin baafatufi. Wayita tajaajila al-guddaarraa ka'e, maqaa balleessuu ni malti, bushaa baasuuf ni malti. Garbu andhalaata gabaabaa hooyiti. Baay'ee gabaabaa. Gabaabaa kiyyaa, gabaabduutiyyaa, qurqujjeekiyyaa, qurqujjeetiyyaa maqaa leellooti. Leelleffatu irraa akka ka'e qurqujjeennaa baasanii. Qurqujje jechuun waa gabaa duudhaa maaliif jechuu? Qofa gabaabaa malee gabaabaa namni Gabaabaa osoo baamuu

ummata biyya keessatti rakkataa jirutu jira. Asimmoo jiruun biyya hambaa biyyuma hambaati. Mee maal hojjetaa jirta? Keessattu egaa hojii umurii guutuutti fudhatte kana. Umurii kee guutuu jechuu danda'a ijoollummaa irraa kaaftee wantoota deemaa hanga har'aatti dhufte kun waan salphaa miti. Mee har'a hoo waan kana keessatti maal hojjetaa jirta? Uummanni maal sirraa eega? Mee maal godhaa jira qulqulluu warra jedhaniif deebii maal qabda? Dhugaa miidiyaarraa fagaadhe jira. Maaliif biyya baqaa kana kessatti batti waa hedduu baattee deemti? Gammachuu beeleenoon baqa gammaddii jedhani. Beeleellonni jechuun nama sammuu isaa yaada goomaa, homa diqqogga gammadu, yaada dhidhuu jechuudha. Beeleelloo namni jedhamtu. Afoolilee namaa jedhaniini. Baqa kana waan gaarii isa eegaa gammadullee hin jirallee. Tama argataniin nyaata rafan kanallee warra gammaduu hin jirallee. Garuu baqa keessaa wanti. Baqa kana maqaa isaatu bada? Maqaa isaallee badaa? hojii isaallee badaa baqa jechuun maqaan tokko caqaa na wanti dhala oromoo ta'e kun guutuun baqa baqa taa'a waan jedhu kanaaf handhugaa biyya miidiyaa biyya mbaa haga dhufe baay'ee afoon dhidhiyaan haaluma tokko tokko laalalaalee na gammachiisuu dhabee afoo fiffiiguu kana leellaa shima jedhee miidha waatumaan deemaa jedhee suutuma deemaa waan dandeettii tiyyaa

mal wonte ke dukkane jira wanjira dura duga eh ga anin dubatu manni hadubatu wan ada kana ratti fu dhaheruma jira hamille fu dhaheruma jira hinna ba inna abbanu ta'i aadadan deetti qabdan wirada baddu abbanu ta'i jedani tin horol fuudu kana wadakatti hagatotot abba efe na beedolitti <laughs> wolitti sirna sanidemsi saatorre e wanka kana kee sa namni kudani namni kudan abba ta'i e aka jarsati Maqaa kee yaawalee heerumani. Namni kudhanii. Kudha takkaffaa amma kunuu Yoo Rabbiin guddaan na gargaare diseembaradhuuf kana guyyaa kudha sagalii isa illee xumuruuf deemaa jira abbaa ta'ee kudha takkaffaa jechuu yookiin taa'aan jiruu horaa fuudhullee gargaaraa atuma hedduu kana anaamitti amma uummanni nooree jiru ni beeka hawaasni ni ubbeeka sirbuu qofaa asirratti.

ኤደ በይያ ከና ደውፍቴ ጋር አካም ጀቴ አማ ከአዳ ከራ ተኮን ሀዋሱማ ከሰይት ህርማና አካሲ ጎቻ ከራ በረአ እሞ ወለስቶ ከን ህንጋርጋሪ እህ ጀቴ ተ ሰላ ከፍቴታ ተኮ ሀይሉ ክታባ ላማ አባባ አባሽዑ ሳት ባሽር ዳቢ አፉር ተ ባሽር ዳቢ አፉር ተ ባሽር ዳዊት ባሽር ዳዊት ከባይ ያ እራ ሀሳ Sirbi ko da of ke saka ba la'akinan gugu a jalala anamite AHA ha anamite lali ko n anamiite anamite

Ka Abbashinuuni sirboonni beektaa amma tura keessaa waan ranfaxaademaaruu fi dhugaa sirbi sirba aadaati illee sirbi kun jiddugaleessa san sirba Ititaa ho'iiti. Sirba kana dura biyyaatti sagayi dandanaatiin kenne sagayi dandanaa hojjachi u jalqabee haalli mijooni dhiisee sirba kana deebi Abbabaa Abbashuti biyya kenna. Hayyee gaarii dhagaa, wallisaa qulqujjeessimboo akkuma beeka mugaatii silla kaasaa turree bal'inaan kaasaa turree. hojii hedduudha kan hojjette hojii keessattuu aadaa afaan aartii oromoo guddisuu dagaagsuu keessatti qooda olaanaa gumaachiteetta silas kaasaa turre egaa waan kaasaa turre irra hin deebinu amma immoo egaa biyya kana sadda dhufte waan hojjetaa turte artistoota yookaan wallistoota oromoo kenna akka jirtu ibsitee jirta isas daawwattoota keenya biraan geenye irraa amma daawwataniiru. Gara fuulduraattoo hojii itti dadhabaa umurii guutuutti dadhabde kana gama walleetiin isa ta'u gama walalootiin isa ta'u hojii kana uummanni oromoo mal sirraa eegu maal harkaa qabda fuulduratti karoorri kee jechuudha. Bareeda laale durallee yoo ofuu waa jedhaa ani waltajjii gubbaa ol ba'ee maakii qabadhee sirbuu qofaan otoo taane waan oromoo bifa hedduun hojjechuu fi jaalalli kiyya dandeettii waan qabu keessaa

Jedha horii ajjaa ajjadha qoqqoon. Makko garagaraa nama gaafataa hawii yan dhaabne maaliifi Oromoo waamurra baaduu hin arganne. Gaafii waan kana xumurree kokkee irra kuni irra dhaabannu gaafa rabbiinuu gargarii abbaa biyyaa taana. Ala jirraa mana mana hin jirru amma. Dhalli Oromoo ala jira. Kanaafuu qooda kee dubbatee deebi'uuf hin ta'u asirratti akka namni naahuubatu garuu waltajjii gubbaadhaaf dhisirru qofaanii miti. Qoonni kiyya bifa garagaraatiin. Horraa aadaa barbaadu aadaan gargaaru waan ofii bee kurraa qicee mucha muchaa baatee qodaa guutii jedhan nama nadhiyate holiin dhugaasin jedhaa aadaa tana keessa guddadhee jaarsota hayyoota guguddoo jala guddadhee horraa gumaa dubbatu keessa taa'ee holin irraa taa turee. Odaa warqatan kana odaa jala taa'anii waan gumaa dubbatan waan silaa laa gaarii oromoo qabu jalatti guddadhe hayyoota irraa waa hedduu barataa illee ture illee jaalala qaba keessa caala achirraa argata waan tureef waa an kana namni natti dhiyaatu namni na waliin dubbatu beeka qoonni akka namni tokko titiluun dhiyaate gumaacha wanta oromoo wanta hojjetan dammaqaa kee ilaale lafa ejjate kanarraa daqiiqaa sanirraa.

Anayaanikiya onnekiya keessa hin jira. Dammaqaa kee ganama galgala waltajjii gubbaadhaaf tanii sirbuu qofaanii miti. Rakkoon mana Oromoo bifee duudhaa buqqisan. Namni kun waa hedduu barachuu qaba. Namni kun sammuun akka ijaaraman yoota dhiyaatu nama ka. Aadara Irkadee Sirna Ganamaa. Sirni Oromoon ganama qabdu Oromoon adaba qabdii tartiibaan deemti. ilmi xiqqaan akka itti dubbatu qaba hayyuu akka itti kabajantu jira adaa keessaa waan ulfaataatu jira waan kana nama dhaloonni duraa jaarsoota dhiyaate hayyoota jala guddate beeka kana waan akkanaa kana haga tokko barsiisa adeemaara nama na dhiyaatu namni na dhiyaatu hooma Hadero narraa fudhata lafa lafa reebbaa itti fudhadhaa badama jedhaani waan kana ijaaruuf deema keessattuu mataa namaa ijaaramu mataa namaa kanatti waaqicuu barbaadaan. Anis kana fani dara dedevi kana si gaafataa jira ati kavenya oromoti namni hagana kesa tu ada haganaa wa kun dan detia kana kabukun media rafa gate hojin sa suni mo alo ta teka ni dar bukocho kesa ti amma artistota ada reti cimina hojjetanii wan bekan hundu gama gama isaaniitiin gumaacha olaanaa kennanii jiru artistoonni keenya qabsoo oromoo keessatti gumaacha olaanaa kennaniiru gama aadaatiinis immoo akka akkauma kana gama afaan dhagaaksuu keessatti isa kan ammoo gara uummataatti akka ni darbu hojjechuu irratti dirqamni haalli keessa jiru kun marti nuu Hagga gaafa biyya argannu wonni kuni ulfaata haali keessa deemnu kun odoon hin ifaatiin haguuma danda'aniin haala waliigalii ittiin haala gara garaatiin namni mataa ijaaramuu qaba. Anam hiriyyoota waliin jiruunis jaalala walirraa qabna. Walgoorsina waan dandeenye waa hedduu yaada waliin deemaatuma jirra. Waliigalatti bakkee anbarbaadu maali? waan barbaadnu kan argachuuf obsa gaafata. sochiin tatta'u kun marti nu qaama qabsoote ilmi namaa odoo ofiin ifaatiin odoo waliin ifaatiin itti ta'a suutaa holuu bataa deemuu qaba. Hololaalee olaa ee ol beekee waliin madhatee jedhan oromoo sammuu keenya kanatti yoo waan qicin sammuun keenya kun waan beenu kanaa qixa yoo beekin ulfaataa. Meega wallisaa qurqujjii simboo egaa Yeroo dheeraa si barbaadaa turre har'as arginee amma gaadhuma irrattis waan hedduu haasofnee waan gaarii ilaamsa gaarii dabarsite jetta gargar hin baanu kee keessa jaalattu keessa daawwattoota keenyaaf waa jedhiiti kan waan nagaatti dhaammanna jechuudha hanga hojii biraatti hafiif deebii biraatti walitti deebiin. Gabaabsi sirba lamaa siyaadachiisa asirratti sirbi tokko Eessaayyahoo jedha sirba kana biyyatti ijoolleeni sirba aartii abbaa isaa dhokata jira. Tokko isa ka siniyar da sirbi kun bakun ulfata okai saƙaba, siri sirba bara bara fago

lali sayo lali ulfina ke misa seti gari ulboba e badio nankatu gaboba e gamoji nankatu dini honta dini honta mure harakatu dini honta dini honta mure harakatu e saya ho dimbila lankia jano faka tarife sidira singudate simbe kame barka be nibia singu

রে মেতি সমা সম্ভা এ হেয়ে সম্বা সমা এ হেয়ে নোলু ক গোাই বাদা গর্বা হো রে বো ওমেটি সম্ভা সম্ভা এ হেয়ে সম্ভা এ নোলু ক গোপাই বাদা গ্রুব বাকাজির তু মেতি সম্ভা সম্ভা এ হেয়ে সম্ভা এ হেয়ে লি নোলু কক বাদা গর্ব দিনো থাকে হি দাচাবি miti shumba shumba eh ye shumba shumba eh ye loli no lu koko pai bata gur obongara adujira miti shumba shumba eh ye shumba shumba eh ye loli no lu koko si bata gur dina isanya tujira miti shumba shumba eh ye shumba shumba ye loli no lu koko pai bata gur sabakiya gitakiya kaihena lolangi ete sabakiya gitakiya kaiena lolangit nu oromo sabakorma na Lolangete Sabakia Gitakia Kaiena Lolangete Itimbulu Sera Urma Kairo Lolanget Amaho amare Amaho amare amarehe Loliena lolanama Amaho amare Amaho ho amare Lulubana Ningabrovna Amaho ho Amaho amare amarehi Orebo Meti Dada Dapsi E dada itti kiyya Egaa walumaagala turtii hanga ammaa goonet waliigala haala adeemsa bu'aatii gumaacha keessattuu qabsoo oromoo keessatti guddina aadaa fi aartii oromoo keessatti gumaachite. Daawwattoonni keenya waan hubatan natti fakkaata. Gaaffii waliigala kiyyaan jiru xumureera.

Hor e, abula ol fada ka biyati so ko kan dage tan gamba na dage ni an media rate ko hitu ture hora e, asi wol injuru ni le wol jalanna hor mu amalle wol ilman orom o teni le baden faga ne kuno hadale ta to ko ko ke mudade badinna tilawli kanaafuu hora abulaa bakka jirtanitti ulfaadha jedha isinillee ulfaadha fi ifaa ajjanii biyya fagoorraa dhuftanii abboo koo yoo meessi dhabne jettanii fi isin sora abulaa wanni an irra dabare tokko waan sochii kanaa kana keessatti ka haamilee naa ta'e yaadaanis horiinis na gargaare. sadarkaa waltajjiitittuu odoon akka siyaasaatitti haala gargaraatiin ka abbaa naa waa hedduun wali irkannee bifa hedduun mataa jala qabatiin isaan garoomoo nu qabate obbo Bushuraa Warquu ti. Hedduu hedduu galaatoon Sirba kana doonbaamni isaan pilaa horii isaa naa mana isaatiitti qophee garagaraa godhuun baay'ina gargaaraa turee as keessatti yoomilee kan hin dagganne galaata isaaniitii hedduu hedduu isaan galaatootu fadhaa Abbaakiyyaa Bushuraa Warquu jedhanii humna elektrika finfinnee keessatti bakka guddaa hojjetanii turanii Hojii Kiyya jedhanii dhufaa

Hayyee egaa daawwattoota keenyaa turtii hanga ammaa wallisaa uh, Oromoo Qorqujjii uh, Simboo keessattuu uh, guddina aadaa fi aartii Oromoo qabsoo Oromoo keessatti gumaacha olaanaa baroota dheeraatiif umrii isaa guutuu gochaa uh, ture yaada dhiyaataa ture akka hordoftanii fi akka uh, hubattan abdii guddaa qabna. Egaa turtii hanga ammaa wallisaa Oromoo Qorqujjii Simboo wajjiniin goone kanumaan xumurree jirra yeroo biraa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaannu tura.